كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan isinin jedhe. Isin siman hordoffiin teessan wajji haa taatu. Qophii Almuharramaat kutaa 67ffaa, waan Rabbiin haraam godhe, qooda kana argeenye jirraa, itti dhiyaadha. ومن المحرمات الكذب في المنام. Manaama keeysatti kijibu, kijibaan manaama arge jedhanii himachu, kan argin garre jedhanii himachu, waan akkanaa, waan akkasiitiin arge, yoo waan nama gammachiisu, yoo waan nama rifachiisu, yoo hajaa dhimma adda addaati, sumaa waa takka manaama Rabbi isin garsiisin kana ganama kaate manaama akkana akkanaatiin sitti arge, aboo waan akkana akkana sii akkana ta'uun arge, sii waan akkas hin barbaachisu. Kijibanii manaama himachuun dhoowwaadha, badiidha, badii gurguddoodha jechuudha. يعمد بعض من لا خلاق له. Hedduun nama gartee tokko tokkoon nama amala gaarii hin qabne, ka takkaawuu sodaa Rabbii irraa xiqqaatte ni deema. اختلاق رؤيا ومنامات لم يروها لتحصيل فضيلة أو ذكر بين الخلق أو لحيازة منفعة مالية أو تخويفا لمن بينه وبينه عداوة ونحو ذلك. Yoo bu'aa qabeenya maallaqa argachuudhaaf manaama gaarii akkanaatiin sitti argeettee namatti kijibaan namatti odeessa, yoo nama isaa fi isa jidduu wal jibbaan jirtu sodaachisuudhaaf, rifachiisuudhaaf, ati eda manaama akkana ka halaaka taatu, ka akkana taatu, ka duutu, ka ajjeefamtu, ka gubamtuun si arge jaa sodaachise nama sana ofirraa, yoo bu'aa addunyaa, yoo akkanumatti uf jaalachiisuudhaaf, ebelu bara manaama gaarii akkana naa arge jee akka namni isa jaalatu, waan akkanaa akkanaatiif kijibanii manaama himachuun hedduminaan kan mul'atu tahaaya. Kun ammoo dhoowwaadhaa, badiidhaa, sirrii miti, dogoggora hamaadha, hamtutti nama geessaa, waan akka malee shari'aan irraa dhoowwite irraayi. قال صلى الله عليه وسلم: إن من أعظم الفرى أن يدعي الرجل إلى غير أبيه أو يري عينه ما لم ترى ويقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يقل. رواه البخاري. Irra hamaan cubbuudha, irra hamaan kijibaa, ja Nabiin صلى الله عليه وسلم, namtichi abbaa isaa malee gosa nama birootti uf himachuu, an ka ibaluutii bar abbaa isaa asuma dhiise nama guddaa birootti himatu, nama sheekaa, nama sayyidaa, nama namni sodaatu, nama aangoo qabu, nama qabeenya qabu, an ka isaati jettee yoo himattaan, laa, dogoggorte, kararraa baate, badii guddoodha jechuudha. Abbaa kee kama fedhe haa ta'u, miskiina haa ta'u, laafaa, xiqqaa, kufaa, wallaala, dhukkaawaa haa ta'u, isuma himadhu. Abbaa biroo himachuun badii guddoodha. Waan ijji isaan argin arke jechuun badii gurguddoodha. Waan ijji isaan argin, manaa mana argin arke jechuun dubbii badii gurguddoodha. Waan nabiin hin jedhin nabiitu jedhe jechuun badii gurguddoodha. وقال صلى الله عليه وسلم: من تحلم بحلم لم يره كلف أن يعقد بين شعيرتين ولم يفعل. رواه البخاري. نبي كenya صلى الله عليه وسلم namni manaaman argin arge jee kijibaan himatee firii lama, firii garbuudhaa lama walitti hidhuu irratti dirqisiifamaa hin danda'u je, kanaan azabamaa je. Waan hin dandeenye irra kaayamee guyyaa qiyaamaa kanaan azabamaa jechuudha, kanaan azabamaa jechuudha. Rabbi nu haa tiisuu, kijiba irraa uf tiisa. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.